Akka magariisni jedhanii naa ari'an na qaban gara galeetiin haaddadhe. Mootummaa wayyaanee. Mootummaa wayyaanee keessa niin haaddadhe. Maa haaddatta jechuuf ammaas Ajaa'iba. akkas hin taanedha. Akkas gaa. Mee tanumaaf tana jidduu dubbii tanaa wal qabsiifnee dirqamaan waa'ee sulula irratti gaara nu kaasanii. Laalamma wanni gariin karee eegee irratti. Tole. Akka hin baane. Kun akkasii beeytee suduuda saniin jeen je. Ammoo aadaan Oromoo beeki waan dhumaatii miti. Bahara. Ammaas heerri Oromoo tokko aadaan ganda gandaa jedhan. Amma aadaan as jirtu aadaan biyya tiyya jirtu as jiraachuu dhabdi. Heerri immoo tokko. Heerri Oromoon qabdu 109 jedhan. 9 ganda jira, 100 gaara jira. Ganaadha jechuun. Saayilaan ganda jiru 3 daboolla jira, 3 fannoo jira, 3 hidda lagu jira jechuudha. 3 fannoo jiru kajoollee, ka dubartii, ka gowwaati. Fannisaa fa'a albaa isaan jedhila. Eekka bari sombaa fi xiqqishuma fannisumma saniitu akka dhiyoo wayyaaneen nu tumte sanii mi beek. Fannisuma sanii heera saniitu fannoo jira dhaqqabanii lafa kaa'an jechuudha. Egaa akka gowwaan fanniseen tumneef hin deemu. Fannisaa jechuun isaan fannisaa tun ta'in? Heeraaf fannoo jira saniin dhaqqabuudhaaf. Seera saniin dhaqqabanii adabatti godhuuf. Maaliif dubbii arraa dubbii namni kun dubbatu tun hammam keenya hammaa kanaa hedduun galle waan beekumsi isaanii ol kuteef. Sadeen kan? Sadeen daboollaa jiru haadhaa, ka abbaa, ka soddaati. Ammaan dura illee hedduun dubbachaa oola. Sadeen daboollaa jiru haadhaa, ka abbaa, ka soddaati. Yoo isaan si balleessanii boo sumaa itti balleessee daboolla jiraan banamne ka heera Oromooti. Sadeen dalagu jiru hajaartii, hajachii, dheeraa jeenyaati. Namuma du'e imma ganda kanatti yoo ta'e kan hin awwaalle biraa taa'uun taati dalagu jiraa qabdi. Jaartii takka nam lamaa wayii olii qabna dalagu jira. Jechiidha jedhanii wasana tokko hin dhaabanidha. Dalagu jiraa sadeen kun dalagu jiraa jedhan. 100 gaara jiru ijoollee gololleena. 100 naa qabi waliin jetti. Akkasitti 100 qabi jetti. Gabbaa naatii 100 naa qabi jetti. Golollee naatii 100 naa qabi jetti. Hoggaa wanna taate bakkeen nan gubattu. Yookaan irraanfatee lafaa ka'u taate si dhib jedhanii ni beeku. Bakkeen nan gubattu jee lafaa ka'a. Akkasiggaa tuugu galgala narraa gubi jee wal kadhatan. Tuugu boo haa gubatan gubbu tuttuu maree karaa kaa'e ilmaan kee maree boolla kaa'e boolluma gaaraa san jiran jechuudha. Akkasi arraan tana gaa walii duraan beeki gabrummaa fi jabeeffamee jira. Dhibbi sun hin beekan. Arra kunoo walii gallaa nunuutuu waliin dubbachuu jirra. Akkasitti as bahe akkasi warra tokkummaan jiraatu rabbi nu haa godhu ja'a. Ayyus taate gaafii teessee. Maashaallah yeroon isinirraa duubatti deemaa jira. Wanni irraa tuttuun baay'ee jira. Ta waa'ee sululaa san irratti dhaggeeffattootaaf akka nu dabarsisan wanni waan babbareedaadha. Dalagaaf gaara nu baaftanii. Hoggaasanii beeki zabana sulula jedhanii sululaa gaara nu geessan. Kana maraa ta'an yoo dalagaa gaara nu geessitanii yoo maallaqaa keessa nu deessitanii hiddaan si haa fonqolchuu nutti jabeessitanii hiddaan si haa fonqolchuu nutti jabeessitanii. Egaa tana osoo tuqxuu osoo hin bira kutuu akkana jedhanidha. Kanaaf biroo gaafii gama keetitti hin deebisa. Yoonii fi gama xumuraatti deema. Alloolaan saada bahee eegaan kan hin dalbachuun oolle tahee yaa rabbi naatti qajeelchi kan sossoosu dhahee bar jedhu mooyyaani kan jira kamaraa ta'e si beeku gaafa sun hin baane. Ni wallaalee himachuu ni wallaalee himachuu odoon ijee sirraan dhabuu dirmachuu wayituma ammaa tana keessa nuu fidii gammachuu rabbi baana ni beeki akkasi kunuu gammachuu waliin nu fideen baana akkas jee kadhataa rabbiitiis beekni ma hedduutu sheekota baay'aniiti eega kadha ittiin baana takkittii nama nagaa uumaa dhagaanii beeku seenaa obboleessaati. Haisaa bar wanni yadaloon jedhan tun baay'ee nama harkifti. Alhamdulillaahi nu faayee fayyaani edaa fayyaa tana rabbumaa baani. Waa namni beekee tolfatuumi harkaani magaalaa jiraatteen bitan maallaqaani. Kawarii fi seehu nun godhi mawlaani yaa kan rabbiin faayimoo abbaani. Jedhan. Edaa rabbumattu waan amanne haqaani odootti amannee waan jirtu xaaxaani tasaa gayyoo guutuma kaznaani waa duraan irrattu bar tasaa kennaani. Sanbiraa waswaase shakara ballaani yaa kan rabbiin faayimoo abbaani. Jechi kalima tooyidaati immoo jechi. Maashaallah jechuun akkuma Yaa dhiiroo maraadhee fayyaa mi'an faani fayyumaan fakkaadhaa yoo laaltan zaataani maraatuun nan dhiifnee na jirti shaataani waan namni naan beekne qalbii toona dhibiyaataani. Aanaa dhaba malee kan hidhan haadaani yaa kan rabbiin faayimu habbaani. Meeshaa daguudhaati biraa duniyaani rabbi irraa si daydii bar wanti balaani isiin fardee isinii dalagi harkaani dhiisi ganaan quufee nama dhaadadhaani. Maskiina diin qabu dureessi caalaanii yaa kan rabbiin faayimu abbaani. Allahu akbar. Allahu akbar. Kun aariyaa jechuu beekuudha meeshaani hoggaa abbaan fudhate isheenuma boochaami. Xaasaa lakkisuu hariiroo iftaani ifii waan jiraattu badhu meeytaani. Kan jiru hundawaami rabbuma jabaani yaa kan rabbiin faayimu abbaani. Maashaallah baarakallahu fikum wallaahi waan isin keessa ceesaa baay'eedha daawwattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo nama keenya nuti gaafa hedduu baay'inaan aadatti akka qabnu hoggaanii fi inni du'e gartee iyyinee olii gaffiinee nama beekamaadha jechuu nama keenya eega du'e beekuu caalaa amma obboleessi keenya kun Mudassir Muhammad hayyuudha nama qaroodha nama gartee dubbii waa hedduu akka fedhe fixuus danda'u nama qabsaawaa mirga dhala namaa gaafa wayyaaneedha gaafa namni tokko huxuq hin jenna keessatti dubbachaadhaa ture jechuudha nama dhufe hundattu amma obboleessa kiyya Mudassir abbaa magarsaadha jechuudha. Gaafa wayyaaneedha utuma gartee isaa walgahii uummata baasanii taa'u jiranii nama gurra qabsiifnaan waan gootu dhabnaan deemtee waliin gurra qabattee jiran. Mee dubbiin tunoo akkami? Maaltu gurra isin Egaa qabachiise? beeki abbaan yoo xiqqishootti fidee re'ee mucha lamaan qabu jedhanii beeku. Naam. Biitiin mana duubaana beeytu inni beeyti obboleessa tokko dhufanii siibbee qabachiisan jechuudha. Gurra qabachiisan. Gurra qabachiisan siibbee jedhanii harka jalaan fudhateeti agurra kan akka qabateen wallaahi asitti ilaaleetiin ka garaan na dadhabee dhaqee maddiin qabadhe. Dubbatu. Boo maaltu si atis qabsiisinaan jee beeytii kanumaan nu qabsiisu. Akkasi gaa yaa boo irraa si dhorkuu hin danda'u. Inni kun obboleessa kiyyaa garaan na dadhabateeti yoon gargaare hojii wajjin dhufeen jenichi as ilaalurra. Aboo ol godhu jeeni isa kana beeytaa jeeni. Aboo waan beeku jeeni beeytee gurbaan. Bazaariyaas akkasumatti beeke. Sin beeku dhugaa. Nan beeku. Dhiigaas sammuu faca'ee isaa na beekaan jeen silaas. Eeganaa hanganaaf na wallaale. Eeganaa isaanis akkasuma ol qabame. Yaa obboleessa kiyyaan jeen siis siifi isaas obboleessumatti isin beeka jeen inni har'a dhufee hin beeka. Asuma keessa fixatee gurbaan sunilleen eegas booda ni dhiisee hin baana. Akkasi warra Maaltu furmaata taatanii? achumaan rabbi furmaata godhee seenaa namni sanfaa dubbata amma atu na duuba dhageessee miti. Oni homtuu dalageessa hoggaasan akkanuma dhageessaa. Akkasuma dhagayamte jechuudha. Ani waa hoggas gaa kheyrii tana katabama jee kan hin dubbadhe hin qabu. Isuma san rabbiin gaa hojiirra oolchee tan jenne takka illee bakka isinii haa geessu. Amiin. Aadaan teenya hedduudha. Amma wayduu jedhanii jirti. Shoobdoo jedhanii jiru. Shoobduu jedhanii jirti. Kana jabduun shoobdoo sanii. Shoobduu sanii beekti. Shoobdoo sanirraa akkas. Akkasi gaa. Hoggaa mishingaa Shoobdoo gaafa quufa. reefu dirashneemi. Amma hoggaa mishingaan gaa uuddi dhuftee wanna taate guuzatti kadhatan jechuu warra mishingaan irraa tumaa jedhanii. Naam. Hi dhufeetitti afaan kaatee gaa warri tokko ji'aan tokko mashii fudhatee jiisan. Amma fayyaadaa mishingaan jigee jedhanii lafaatti kaan. Hoggaatti kaan. Amma gaa saffii sadii irratti dhaabbatan. Bismillah yaa mishinga jedhan. Bismillah yaa bismillah yaa mishing. Bismillah yaa mishing. Bismillah yaa mishing. Bismillah yaa mishinga jedhami. Bismillah maqaa rabbi jahuunichi. Bismillah maqaa rabbi. Bismillah maqaa rabbi jedhami. Niin tumaana eebbisi. Niin tumaana eebbisi. Niin tumaana eebbisi. Gee yuus jedhami. Hoo jedhama. Abdii khilaash mishigii ciisani jedha. Abdii khilaash amma gaatii sachina jala qabdi. Abdii khilaash mishigii dura siin galsi. Dura naa jaa ati na jalaa fuuta hoggas ati si jedha. Abdii khilaash Mishigii ciisanii. Komu jettatis. Akkas mishigii ciisanii. Laan abdii khilaash mishigii ciisanii. Mishigii Akkumaan an jee fudhatta gaa. Akkasuma jenna. Eh. Abdii khilaash mishigii ciisanii. Abdii khilaash mishigii ciisanii. Waa'ee mishigii ciisanii. Waa'ee mishigii Ee ciisanii. mishigii cii mishigii cii mishigii ciisanii. Mishigii Ee ciisanii. mishigii ciisanii. Mishigii ciisanii. Mishigii ciisanii. Mishigii Guus jee hooja. Abdii qeeroo gummaa gajjiisanii. Abdii qeyroo gommaa gajjeessanii. Abdii qeyroo gummaa gajjeessanii. Waa'ee gummaa gajjiisanii. Waa'ee gummaa Ee gajjeessanii. gummaa gajjiisanii. Gummaa gajjeessanii. Waa'ee gummaa gajjiisanii. Gummaa gajjeessanii. Woo. Akkasigaa boobee itaanaa beekija. Jeetis. Boobee itaanaa beek. Boobee itaanaa beek. Boobee itaanaa beek itaanaa beek. Taanaa beek. Boobee itaanaa beek. Huus jedha. Oo. Hoo jedha. Lola qaancaa kan makiinaan gubatte. Kan Oromoon salfii baatee dirmatte. Anneen beekaan beek. Anneen beekaan anneen beekaan beek. Laal dhaggeeffattoonni Anneen isin beekaan dhaggeeffachuu fedhanii nu beek. dheegina jaa isinummaa. Anneen beekaan anneen beekaan beek. Huus jeete asirra dhaaba jedhe. Kunis achi fudhata. Lola qaancaa irra deebi'a. Lola qaancaa kan makiinaan gubatte. Kan Oromoon salfii baatee dirmatte. Anneen beekaan beek. Anneen beekaan anneen beekaan anneen beekaan beek. Anneen beekaan beek. Huus jee asirra dhaaba. Kaan ichi jagana. Kun achi fudhata. Ayye. Tana gadi eellan tokkotu jira. Tootuun isaa meeq? Tootuun isaa meeq? Tootuunis tootuun isaa meeq? Tootuunis tootuun isaa meeq? Tootuunis tootuun isaa meeq? Tootuun isaa meeq? Huus jee asirra dhaama. Arraamiti duriin dabaala bare abboo sumaanee abboo sumaanee abboo sum abboo sum abboo sumaanee abboo sumaanee hus jee asirra dhaabaga kunis achi fudhata. Teenya ijoollee madrasaanuu qaraate wallaalarraa baate. Teenya ijoollee madrasaanuu qaraate wallaalarraa baate. Wallaalar wallaalarraa baate. Wallaalar wallaalarraa baate. Wallaalar wallaalarraa baate. Hus! Oo warra qubaan farramu booddeen sheenootoon booddeen sheenaa sheenaata booddeen sheenaata booddeen sheenaata. Huus jee asirra dhaabaa akkasii aadaa teenya wanni takka takkatti egaa hanga nu sirraatuttu koo keessisii bal'aa beek akka Oromiyaan bal'oo bal'oo. Tamajjin aseenna. Akkam jee kunis achi gaa fudhatama. Eh. Ajabsanaa barana urjii maa walloo. Ajabsanaa barana urjii maa walloo. Urjii maa urjii maa walloo. Urjii maa walloo. Urjii maa walloo. Hus jedha beeyte. Xeybaa rasuulli taa'u madiinaan urgooy. Madiinaan madiinaan urgooy. Madiinaan madiinaan urgooy. Madiinaan urgooy. Madiinaan urgooy. Hai. Hus jee asirra dhaabaan sin jee. Gaafa qufaati amma kana kan akkanatti. Eegaa hoggaa mishingaa rabbiin tolchee wanna ta'e Ewa aaduma sana tana. aadaa tanarratti kan hin dadhabne fixan jechuudha. Jaalataniiti. Ergam as keessa ergaa meeqa Ergamaa dabarfatan? Rabbii toohidaa Eh, eh. Gaafa abaaroo meeqam jedhan? Eh? Gaafa abaaroo. Eh, Isiin shoobdoon hoggumarra jirisanii beeyte. Akkasii gaa hoggaa dura dabarfatanii gaa. Fadisiin dhaquu deemaa waachi diimaa na geessi. Tole. Guyyaa tola gabroodha. Yaaqintii teenya dirree uudaa na geessi. Dirree uudaa san gaammaa watan irra shoobdee isinii tana. Taarra irra jiran. Akkatti itti shoobdee isinii tana hin baanu. Masha Allah. Akkasii aadaa teenya suduuda kanaan aadaan teenya waan hin dhumneef dhagaa tokkollee anis darbadhu. Yoo shimbirroo takkallee haase jeetii wanna jaa malee beekaa meeqaatamii aadaa ammatee jettan irra jira. Akkas egaa assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Qeeroo Oromiyaa bakka jirtan ta Islaamaa darasoonni keenya bakka jirtanitti. Dhaamsa keessan xiqqisho isiniin qaba. Ayyee. Ustaaza gaafii qabaattan itti fufa. Gaafii xumurreeti. Ayyee. Gaafii yeroo illee kan xumuraa deemaa jirti. Dhiichisa qabna. Yeroo qacansan qabna. Heellee hundaa jira. Waan baay'ee. Hinduu koo hundaa jira. Meetii jara sadeen kan irraa cuunfite mataa walii qabdee kan amma isin yaadattan. Yoo nuti dhiichisni isin. Laa dur dhiifamaa hojii tareefuu dhiifamaa akkasi duratti gurbaan hoggaa intala takka kadhatu. Baatiriin kun illee hin jiru. Biiflee jedhanii Oromoon san qabsiifatti. Kana warra soddaa dhaqe. Ejersa bukkiftiif isin. Kana ka dubri lamaa warruma soddaa isaa kana qaadhimaan isaatii fi takka qooshaa daaku jiran. Isaa booroo gattaa'ee ibidda qabsiisaniif. Intalaa heerumni qabe. Yaa biirillee biirri hinduu koo jalaa jette maddii daaku. Isaan lachuu daaku jiranii mi wal jalaa qaban haalluudha dabarfatu jiranii beeku. Yaa biirillee biirri hinduu koo jalaa tuun hinduu koo jette. Gufaatteen cabiini allaattiin kotteedha achi nan hafin jetteen. Amma tuun maddi birilleen birriidha faaya gamaa galte jetteen. Allaattiin kotteedha ta birillee dhalte. Maaliif akkana jettaa birillee kana ishii sii dhali. Allaattiin kottee haadha gurbaati beeka. Amma naaf jedhanii beekee booroodha. Yooniin ayyootu qe'ee rabbiin koona qaba jeen. Hoggaala gadhaayitu mucaa sii qaba mucaa nuu qaba jee aaree bahe. Bahee jiini naana sodaa warra maalee silaa hojjaan. Reefu dukkana dhufee mila. Amma ganaa eegana jiini beemmi. Bahee jiini naana sodaa warra maalee silaa hojjaan. Akkasikka. Dukkaanaan duulaani jetteen xiqqishoo reefu onnetti ji'a baafataani. Dubbee nama dhiibdee hambaa gaafatanii jetteeti itti seenteen baan. Tun dukkoo wayduu jedhaniin. Wayduu jechuudha. Akkasi silaa isin beektee dhalarraa tolti. Waa'ee dhalaati. Amma hedduu hafaa jirti waan ta'eef uumaan miti waan akkanaa dubbachuun. Akkasitti sani guuza hoggaa oole ni dhiichisa jechuudha gurbaan. Ayyeebboo haahoo. Hamtuu sodaa tanaa oolchuu rabbi mijjaa nu haa tolchuu buli qeeroo haay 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 wom jedhichis hamtuu sodaa tanaa oolchuu rabbi mijjaa nu haa tolchuu buli qeeroo haay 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 wom dobbaa gaafa saalaadha mee gurbaa kee nyaalaalaadha buli qeeroo. Haya haya jedhanii akkasi dhiichisanii silaa hoggaa dhiichisaniitis waan wajjii wanna taate akkasi toltii takkittii tanaan namni beeku dhibbachi beekaan ba'an aadaan dhiichisalleen kan. Jazakumullahu khairan. Obboleessa keenya Mudassir Abbaa Magarsaadha jechuudha. Isaa wajjin turtiin goone jechuudha karaa imala. Heelleen reefu ustaanni keenya baanullee akkasikka. Hangaan beekanii maddii tana dhaqabee takka takka tanii wanna ta'u amma qalbiin akka caccaqasaa beekti. Biyya teenyaa beekti gaa. Yaa gaara mul'ataa dabbaalee koree laalee dabbaalee koree laalee. Yaa gaara mul'ataa dabbaalee koree laalee dabbaalee. Taarraani taatii masgabaa banee laalee masgabaa banee laalee. Jetteeti akkasitti. Makiinaa jaalalaan hin seenaa na seensisiin hin seenaa na seensi. Waa waliin nu fiddee masgabaan na beeksisii masgabaan na beeksisi. Amma gaa hoggaa fuuni gale haawwan ka jala deemuu jira. Amma zaman kana ulamaan keenya ni dhorkille. Akkasi gaa aadaa durii fi amma tuqe malee. Kana haa yaaboo haawwan jala dhufan kun eegaan oolee duruun oolee arrammoo buleetii laala arrammoo buleetii laala jedhan. Eegaan oolee duruun oolee arrammoo buleetii laala arrammoo buleetii. Maraataan akka kiyyaa kun fiigeetuma illislite Na jalaa qabaa jeen tarabbii baalaatti naaftuu daraarte firiirra laala daraarte firiirra laala. Heerumtee kana dhalu teessee. Eegaa firii kana osoo wanna. Maasha Allah. Akkasi firii rabbi isin agarsiisuun baana. Aadaan tun tanuma. Aywa takka taniin isin yaadachiisu liqoon bar mojootu salaasaa kuttee yaame ta'e tokko. Mucayyoo takka hinati jedhi gaafas yaa. Liqamaan bar mojoo salaasaa kutteena yaame salaasaa kutteena yaame. Ani hoggaan qabu malaansi makkaan na yaame malaansi makkaan na Namuma yaame. Ifaa haqaa malee ifaan baa tilaani daame ifaan baa tilaani daame jetteeni isiin sun amma gama heerumte jedhaniin baan. Makkaan baate. Makkaan baateetti ulamaan keenya kaasichi galee isii fuudhee haadha hunda fuutee achi galchite. Maashaallah. Mojo mojorraahi mucayyoon sun tan duraan liqambartichi. Liqambar mojoo salaansaa kutteena yaamee salaansaa kutteena ani hoggaan qabu malaansi makkaan na yaamee malaansi ifaa qaamalee ifaan baa tilaani daamee ifaan baa tilaani daamee jettee akkasitti illee daawwatte takkaatummaas walgahii gartee uummata ka duraan kutee kana keessatti yaaman. Sirna dabre kana. Sirna dabre kana. Kana ka madira kanarratti ol baatu abaluu abaluu jedhanii yaamanii hoggaa achirra baatu namni tanumaa tan akka yaaman jedhanii lalaan. Akka gamaa gamana lallaalteetuma gurraattoominni bifa sadaa bakkaame sitti jira jette. Gurraattoominni bifa sadaa bakkaame sitti jira. Dhaabaan jette. Nasiibaan na tole hireen na qaceele ani turra rabbii wajjin jira. Jenne akkasii nama boochiftee bitte warra rabbii wajji jiraatu nu haa godhu. Aadaan teenya fagoo haatee beeke ammaan fittee tanaan si hime. Waan bareeda maashaallah. Daawwattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo sagantaan keenya silaa yeroo dheeraadha ammoo laakiin sa'aatti hedduu nutti deemee jira. Inshaallah itti fufaa jechuudha gartee aniif ustaazni keenya Abu Maahir hedduu barreeffatanii jiran isaan gaafii faallee baay'ee qabani. Inshaallah umrii rabbi nu haa dheeressu walitti dachaana. Tana dura mee waan takka takka gabaabsee mudannoo isaa. Mudannoo akkasii. Waan mudannoo waan qabdan waan Mudannoo tan rabbiin isin baase ta qabdan fi waan isin mudate. Tan irraanfachuu hin dandeenye. Gaaf Amma yoo mudannoo jenne ani kuni biyya teenya gaar mul'ata saniin ka'e dhufu. Obboleeyyan keenya kan reefu assalaamu alaikum jeen ka Sheekh Jamaal Haajii fi kana hundini wanna taa beeyte. Hoggaan achirraa ka'e bichaatii ijaa kophaa dhufe. Makiinaa tanarraa hin tanaddabra. Tanarraa hin tanaddabra. Gaafaan asii rabbi na kaase karam nan roobe makiinarraa bu'ee mana namaa fa'aa jala akka buleen qabu. Kan mudannoon kun wala. Mudannoo tan akkasiitiin qabaan jedhe. Suduuda saniin hoggaa wanna ta'e ani hoggaa ati mana yaamuun kee kun dhiyoo kaniin baqadhee yaa rabbi guyya tokko nama na deebisi jee kaniin wanna ta'u san faa yaadadheetiin dhufa malee. Iji dilas wanna ta'eetii mitiin baan. Akkasikka ha magaalaa tana keessaa Mudassir kanuma akka deddeemee dhufee na si'a. An abbaa maatiiti. Abbaa akaaffata. Asirraa si biraa ka'u mana kiyyattiin gala malee ta'anii fitaan takkaa rabbiin geessi. Akkasi Akkaan itti si'ame bakkaan itti si fide. bakkaarraa na fide maatuu ni beeyte. Hoggaa sheeyni kiyya Sheekh Jamaal sun na yaames ka'ee bakka inni dhaqee hoggaa waliin dhayne achirraa ka'u akkasittiin galaami. Qaxxitaan galaa. Gaafa makiinaa dhabee akkanuma taa'aa oolu gaafa makiinaan karaan na oolu kana qabnaa beeyte. Kun hundi gaa rakkina keenya Inshallah nama bal'ate. Inshallah ni bal'atti. Xayyaaraa korree ganaa makka dhaqu ta'e. Makkallee dhaquu teenya Inshallah. akkasiggaa tanuma wal arkuu tanaaf alhamdulillaahi. Warra duubaaf fooqii gartee jannataa keessattis wal arku. San rabbi nu haa godhu. Warra barandaa hajjittis wajjin jiraatu rabbi nu haa godhu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuun isiniin jaba. Baarakallahu fiikum ammallee habiibii keenya Isin qaalii nama rabbi isin haa dheeressu. anis nan lubbuudha waa hin qishnaa godha isinit dheeressee dhiifama naa godha. Dhiifamaan gaafadhe ijoollee qabaa badii barsiisaa barumsaa seenaa kee gammadi. Toohida qabadhu rabbii kee abbadi. Anis maqaan kiyya Mudassir Mahammadii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu bakka jirtan maratti. Maashaallah. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatuh. Daawwattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo turtiin munshida keenya akkasumallee abbaa geerarsaa Mudassir Mahammadii wajjin aniif obboleessa kiyya jechuudha. Ustaazni keenya Abu Maahir yookiin immoo Ustaaz Ahmad Amiin. Waliin goone kana fakkaataa asirra goolamna akkasii ustaaza du'aa nu godha deeqaa lama jechuudha deeqaa takkan isinii kanna achirra goolamna jechuudha inshallah hangama kiyyaan assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Akkasumatti gaa obboleessa keenya kana nuti isinif baafnee jira kun isinif mul'ifnee jirra. Nama qabeenya fi guddifachuu gaariidha misoomsachuu gaariidha. Gaafa gaafa du'e walii boo'uu caalaa amma yoo walitti dirmannee waan dandeenyu wal bira dhaabbanne asumaanuu ergaa kana dabarfachuun barbaada. Akkas egaa warra dhufaa eegan ka dhufan beekan rabbi nu haa godhu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته إن شاء الله كم فجأة فنها مرقو إجنا قال نارجو وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mootummaa keenya hojii rabbi urmii nu haa dheeressuun ji'aan illeeni warra wajjin jiraatu nu haa godhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi.